Ni kun yeroo jalqabaaf kan taa'amedha. Marii kanarratti pirezidentiin bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Lammaa Magarsaa aangawoota adda dimokiraatawaa Oromootiin baga nagaan gara biyyaa fi uummata keessanitti deebitanii jedhan. Oromoo obbo Leencoo Lataa akkasumas Dr. Diimaa Naga'oo hoggantoota adda kanaa nu gidduutti argamtan duraan dursee baga gara biyya keessaniitti gara dachii keessaniitti gara uummata keessaniitti deebitan baga nagaan dhuftan jechuun hin barbaadu. Nutti kottaatii teenyee waliin haa mari'annu jennee waamicha jaarmiyaalee siyaasaa Oromoo hundaa taasisne dura bu'anii nu amantanii amantaa guutuu nurratti gattanii nu gidduutti argamuu keessaniif maqaa koof maqaa uummata keenyaa fi maqaa mootummaa naannoo Oromiyaaf akkasumas maqaa dhaabbata dimokiraatawaa uummata Oromootiin guddaa isin galateeffachuun barbaada. Garaagarummaa keenya dhiphisuun faayidaa saba Oromoo mirkaneessuuf waliin hojjennaa jedhan Pirezidant Lammaan. Walitti dhufeenyi kun jaarmiyaalee siyaasaa Oromoo biroo waliinis kan itti fufu ta'uu himan. Fuulduras mariin akkanaa paartilee fi qaamolee hawaasaa waliin akka taa'amu himan. Mariin akkanaa siyaasa wal jibbiinsa irratti xiyyeeffate jijjiiruu keessatti gahee guddaa akka qabu obbo Lammaan himaniiru. Har'arra yeroo jirru kana keessatti jaarmiyaan siyaasaa biyya kanaa kamiyyuu wal dorgomu walitti dhufee nagaa waliin mari'atee siyaasa jibbansaa keessaa baanee akkuma addunyaa kamiyyuu akka warra qaroomanii kamiyyuu warra waliin taa'anii haasa'anii garaagartee ofii hiikkachuu akka warra danda'anitti kana eegaluu jalqabna. Biyya kana keessatti haa jalqabna. Beelaa ol hongeetii ol biyya kana keessatti kan nama nyaate lubbuu namaa nyaate lubbuu namaa fixe siyaasa dhukkubaa ol siyaasatu lubbuu ilma namaa nyaate. Siyaasni biyya kanaa lubbuu ilma namaa qofa miti kan inni nyaate. Nama keessaayyuu nama mataa qabu, nama agartuu mul'ata dheeraa qabu tu siyaasa kana keessatti nyaatame bade. Nama qofa miti siyaasa kana keessatti kan nyaatamu. Seenaa kana yoomi kan geeddaru? Waan yaadamuu qabu. Kan nuti barbaannu kana seenaan kun akka inni geeddaramuuf. Hoggantoonni adda dimokiraatawaa Oromoo gara biyyaa dhufan umrii isaanii guutuu qabsoo Oromoof wareeguu isaaniif galateeffataniiru. Har'a namoonni gurguddaan asitti argitan kun akka dhuunfaa kootti kabaja guddaan qabaafi'an. Kanaaf utuu isaan natti himin wanti naa galu saba kanaaf jecha gatii guddaa kaffalanii jiru. Sabni kun ulfin akka uffatu saba kana dura bu'anii itti bututanii jiru. Pirezidantiin adda dimokiraatawaa Oromoo obbo Leencoo Lataa gara biyyaatti akka deebi'an deeggarsa taasifamee fi mootummaa naannoo Oromiyaa fi federaalaa galateeffataniiru. Guyyaan har'aa kun nuyiif guyyaa gammachuu guddaadha. Akka kanatti uummata keenya keessatti argamnee wajjin qabsoofnee wareegama barbaachisu wajjin baafnee mirga uummata keenyaa dagaagsuu irratti qooda keenya taphachuu barbaanna ture. Jijjiiramni biyya keessatti dhufaa jiru akka itti fufu waan danda'uun gumaachuuf paartiin isaanii qophaa'a ta'uu obbo Leencoon himaniiru. Dhufnee maaliif dhufne? Haala amma keessa jirru kana jijjiirama deemaa jiru kana dhugoomsuu irratti waan dandeenyu gumaachuudhaaf dhufne. Akka kanaan duraa akkuma dhaaba politikaa qofatti hojjechuuf hin deemne. Akka dhaaba politikaatti galmaa'u irratti ni hojjenna. Garuu murteessaan jijjiiramni dhufaa jiru kun deemaa jiru kun bakka ga'udha.
carraan argamee jiru akka itti fufuuf tokkummaa jaalala irratti hundaa'e mirkaneessuun murteessaadhas jedhan. Namoonni fi dhaabbileen siyaasaa ala jiran gara biyyaa akka dhufan gama isaaniin kan hojjetan ta'uus himaniiru. Kana booda paartiin qabsoo Oromoo duubatti deebisu jiraachuu hin malus jedhan. Hirmaattonnis mariin kun nutti toleera, kana booda guddina biyyaa mirkaneessuuf tokkummaa fi mariin hojjetamuu qabaa jedhan. Hayyoonni keenna, doktoroonni keenna, injinaroonni keenna walitti dachaalee garaagarummaa yoo qabanne inni waan tokko ta'ee biyyarratti garuu garaagarummaa osoo nu uumin tokko taanee tokkummaa keenna cibsannee caararraa osoo hin ta'in bakkalcha taanee uummata keenna sirritti akka gama ceesifnu amaanaa qabu isinirraa qabu abdii isinirraa qabu isitti ibsaa. Hirmaattonni marii dhaabbata dimokiraatawaa uummata Oromoo fi adda dimokiraatawaa Oromoo irratti argaman mariin paartilee lamaanii seenaa biyya kanaa keessatti boqonnaa haaraadhaan waliin hojjechuufis qophiidhaa jedhan. Seenaa Bishoo yaada hirmaattota kanneen qindeesseera. Siyaasi keenya hankaleessa namni fagoo taa'ee dhagaa waliin darbatu kan waan jiruufis waan hin jirreefis wal arrabsu sun namni wal maddii taa'ee gaafii uummata kanaatiif fedhii uummata kanaa guutuu irratti akkamitti wajjin hojjennaa. Akkamitti dura ceena jedhee namni wal bira taa'ee ilmaan abbaa tokkootiin beekamaadha. Dhuguma uummata Oromootiif taanaan dhuguma uummata Oromoo ceesisuuf taanaan wanni namni irratti wal loluun jiru wanni Oromoon irratti wal loluun jiru Oromoon kaleessas waan dhabe hojjumaan dhabe ofiisilaa waan dhabe irratti wal dhabuun qabu ture akkamitti wal taanee arganna dhayu ture sun tokko akkam goonet maal hojjenneet. Duratti ceena maal hojjenneet uummata kana ceesisna maal hojjenneet Itoophiyaa tokkoomsina siyaasa Itoophiyaa akkamitti haareessina siyaasa Itoophiyaa kan shirrii fi cubbuun keessa guute kan ol dhageettiin keessa hin turre kan nama jajjabaa nama silaa addunyaa fuu ta'uu danda'u nyaatee fixe akkamitti kana keessaa baasnee akka inni tarkaanfatu akka inni ammayyaa'u goona kan jedhu san tosi taasifame jechuudha. Biyya kanatti rakkoon duraan ture. Yaada addaa qabatanii dhufanii uummataa ibsachuudhaaf carraan hin jiru ture amma immoo carraan suni banamee jira namni martinuu maal akka yaade rakkoo tokko malee akka duraanii farra biyya kanaati jedhamee osoo hin sodaachifamne karaa nagaatiin yaada ofii ibsachuu haalli mijjaa'ee jira haala mijjaawaa kanatti fayyadamanii warri morkitoonni dhaabbilee morkitoonni hundinuu ka biyya keessa jiruu fi ka biyya alaa jirullee carraa kanatti fayyadamanii hawaasa bira ga'uu qaban. Hawaasa bira amma boodatti karaa biraatiin karaa humnaatiin deemuun barbaachisaadhaa miti. Karaa nagaatiin barataa biraa ta'uu dargaggoota bira qeerroo bira manguddoota bira abbootii gadaa bira hawwan bira hunda bira gahanii yaada ofii yoo dabarfatan siyaasni akkasitti lafa qabata. Baroota 1983 seenaa qabsoo Oromoo keessatti of duuba deebinee yoo yaadannu uummanni Oromoo egaa waanjoo gabrummaa jalatti kufee jaarraa tokkoo fi walakkaa galmeessisee jira. Haa ta'u immoo uummanni kun yeroo adda addaatti qabsoo isaa addaan hin kunne keessattuu ammoo baroota 1983 akka lakkoofsa Itoophiyaatitti yeroo dhaabbileen siyaasaa biyyattii tanaa hundi biyya kanatti galan keessatti warroota hooggantoota biyya kana keessattuu maqaa adda bilisummaa Oromootiin dhiibbamanii biyya keenya keessaa bahan keessaa dhaabni har'a hooggantoonni adda maqaa adda dimokiraataa Oromootiin dhufan keessattuu akka obbo Leencoo Lataa, Dr. Diimaa Nagahoo, Leencoo Baatii akkasumas Dr. Huseen fa'a. Warra bibilchaatoo hooggantoota gurguddoo kaleessa dhaaba san keessa turanii har'a ammoo karaa kanaan dhaaba kana karaa nagaatiin gaggeessuuf dhufanii jechuudha. Kan nama dhuunfaa tokkootti marii kanarraa waan hubadde keessaa tokko guyyootaa fi waggoota dheeraa darbasan keessatti akkanatti dhaabbileen siyaasaa dhimma Oromoo irratti qabsaan wal bukkee ta'anii marii akkasii adeemsisuurraa osoo hin taane maqaa wal faaluu maqaa wal balleessu. Kaayyoo walirratti kaayyoo tokko kan diigu kan adeemsisaa ture kanaan ani beeku muriin ani qabu kana keessatti dhimma kanarratti tokko ta'anii hojjechuudhaan hamilee tokkoon yaada tokkoon walitti dhufanii tokkummaa Oromoo faarsuun yookaan dubbachuun fi qabatamaan agarsiisuun isaanii kun ana gammachuu addaas waan addaas na keessatti uume. Jechi tokko jettu sun osoo hin jiraatiin tokkummaan hin jiraatu. Tokko jechuun immoo wanta hundaan tokko ta'u jechuu miti
amalan bifan namun mana dadda ta udandenya illa alchana dadda ta udandenya adana dadda ta udandenya tokko antenu godummo galma wayiqam dukuman dokumaromotif dukuman bilisummaadaf bilisumma sammu bilisumma dinagde bilisumma siyasa bilisumma biya kallensa dabalate kana fiduudaf tokkumma fi kayyo tokko roqabane galma tokko lala dalalcha dadda jiraachu danda dalalcha dadda wajiraate mo wal gabbi sabiya gabbi sa ummata bilisum kana kayyo tokko ummata kayyo tokko qabate dagaggeessa kayyo tokko qabate qabsa kayyo tokko qabate qabanne hoggantoota kenya duukaa deemu qabna dan jeda akkana matokkotti kana raayegamu hoggana kiyeddan jede daandii inni saaqe duukaan deema akkana nagaggeessittin deema isaafis yaada kenna akkanaan deemi akkanaan nagaggeessi jechaati jechuudha bara dheeraa yeroo nani hojii jalqabirraa kaase kanan hawaa ture kana ture ammas taanaan atiskan fedhiin ummata keenya duraan dursa ummata oromoo tokkoomsuudhaaf dhaabbileensaa tokkoomuu qaba